Ani uummata kana ibseetiin jira barsiira deemu jiru kana miciyyoorraa halkannee haaliireetirraa halkannee maaree keessirraa halkannee fixannee Oromoo jedhan. Shira kana bichaa dhiisaa miskiinummaa tiyyallaalinaa isin an keessan miciyyoon keessan karaa isinii dhiyaatetti jiraa ragamni isaa kana warra qaba ta'uu baatee waan lagan lakkisan. As beemoo as hin baane osoo hin dhagahin taasisaa bikka jirti fi ta'an abbaa dhooysuu jechuudha. Har'a alhamdulillaahi Oromoon guutuun. Har'anaaf sibira ga'ee maaf salphate dhugaane. Har'anaaf sibira ga'ee maaf gatii dhabe dhugaane. Aboo maanteetaa nama 25 taa'ee bara. Jiruu Yaman kana isinis waliin beeytan. Namni Yaman keessaa warri Amrikaa jiru, warri Awustiraaliyaa jiru. Warri Awustiraaliyaa fi Amrikaa fi Jarmanii fi kana hunda jiru. Bara akka kiyya kana keessa deemanii Mahammad Diyaa Baranaa bitaagaa kanneen fi amma Amrikaa jira. Bar sa'aataa san tamma kan na gubbadhiichisu sana. Maqaa kiyyaan qabee boolla fudhatte. Anaaf viizaa jawaasa irraa dhaqee fuudhee fi ergee bira fide. Waggaa torbaan tokko seessa bar bultii tiyya diide. Tamma Amrikaa jirtu tun bara kiyya keessa jirti. Isii duratti amata 5 moo 7 maandeesa qabaa bara. Sii galee? Ammoo miskiinummaa tiyya lillaahii Oromoo ta'uu Oromoo qulqulluu ta'uutu asin na hambise. Waan biraatii miti takka hin qabu. Warri gartee alagaa Oromoo hoon ta'in waa kafanii deeman. Ani ilmaan hin guddisaa waan hin kafalee gartee bika sana irraa deemu hin qabu. Waan bika sana irraa deemu tokkollee kan hin qabneef. Ilmaan sana amaanaa jeetiin isin kanne kitaaba qabattee obboleettii isiitiin dhiise. Ilmaan kee guddifadhu naan jette isiin tun isaa tunis. Riyaala 5 keessaa hayaatiyyaaf dorgome hayaatiyyaaf haa isinii galtu. Hayaat ammallee dhaamsaan isinii dhaamu sii dhaamu. Ummaan teeti bee jirtii gaafadhu. Ilmaan kana guddifadhu naan jette wanni si irraanfadhe hin qabu. Tilifoonaan nam tokkotti Itoophiyaatti hin dhooynan ilmaan maqiyyaa qabu bahee galuu malee. Si galee? Takkaa tilifoona kanaa uun tilifoonuma kanaa waan tilifoonaa quban qabu. Si galee? Achi as kunoo ilmaan torbaan naa jira alhamdulillaahi si hojii 8. Hayaattiyya ilmaan kunis obboleeyyan keeti foon keeti dhiiga keenyaas ilmaanuma kana abbaasa kabiraa kabaasu hin jiru. Hijaabii hatta kanatti fudhattuus hin seenaan hijaaba anan qalbii tana keessa na jirta. Takkaa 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 ummaa karaa ummaa teetii umma ittiin deemi ummaan teeni jirti immaa mataan jirti. Takkaa huccuu tiyya jalaa baasee hin qabdu ati. Osoo haati see jirtu. Arra wallaala akkana see hoosise jechuudha. Waan kutan hin beektu. Sii xiqqisho malee. Sii xiqqisho malee xiqqisho. Kaa Su'uudii hoggaa isaan laga buutee kan keellaa birraa ol kaafnee deemnu. Kan hin anzaanjaa qabadhee bira kutu mootummaa bira laaltee nagarreeti. Maaliif hin akkasitti difaata? Ilmoo xiyyaa jecha. Akkasiin lubbuu xiyya na gaafatan gaafii na godhan ati ni beekta xiqqeenya irraa illee taatu. Xiqqeenya irraa illee taatu ni beekta. Xiqqeenya irraa illee taatu ni beekta. Si galee xiqqeenya irraa illee taatu ni beekta. Gurraan ni dhageessa. Si galee gurraan ni dhageessa. Kaaniin akka zaanjaan zaanjaa kana maa deemtaan ilmooti jalatti shahiiduu deemaan jee miyyoo xiqqoo amma duuta rabbi mataa goruu fi harka irra qabadhee ati shaantaan deemtee gaara keessa akkasitti bubbulleluwan beektu hayaa hayaatiyya. Xiqqeenya illee taatu numa beekta. Maaltu kana hunda fidee hin beektu mataa kana keessa si yaaddu yaa miyyootiyya. Qabadhee akkasi rarra'ee bikka meeqan naqamamuu didee mootummaan isinii wajji naqamuu didee bineensa idduu gaafa bullee bulaa ooluun beektu gaafa haala guyyaa meeqa bulluun beektu gaafa bimbeel akkasi fuula san si cirte osoo ala keessa rafnu hin beektu kana dhageessu kana maaltu godhe jalaan akkanaa doodee waan kana godhu kanaatu kan itti naasoochee malee ani hijaa uummata irraa hin qabu. Yaa obboleettii tiyya. Abbaan si abbaan nuti haati dur jirti, haatee bikka bu'uu hin dandeessu. Dhiiga kee bikka bu'uu hin dandeessu hayaa kiyya anumaas si qaba. Miyyoo sanis anumaa qaba. Dhiidhooliin masruufe. Asmuraa sanis masruufummaas rabbi irraa eeggate. Ilmoo ta'uu fi masruuftanii sunis. As isin jibbeetii sii miti. Si miyyoo jibbeetii miti. Kashirra galtee kana hunda ofirlee rabbi ittiin dhiise. Ati xiyyata dhiiga miyyoo xiyyaati ijoolluma tanaa kafalaa. Obboleessi kiyya osoo hin jiru bikka bu'uu hin danda'u. Ati osoo hin jiru bikka bu'uu hin dandeessu. Si galee bikka bu'uu hin dandeessu. Awwanni inni galtee amma 20 jechuun kana dhiyeeffatu kun amma 20 kana dubbiin kun haasii galtuu tanaa ilmaan kee guddifadhuu haateedhaan jette. Gaafa isiin akka jettee isin buusan ijoollee sadi moo afuriin qaba. Kara ilmaan kanaa godhe jechuudha. Ilmaan kun kan inni itti godhe kun keetuma obboleeyyan keeti. Har'a kan bikka dhaabbatee si hadootu kanuma. Haadha haadhaan adda ta'an malee abbaan tokkuma, dhiigni keessan tokko. Haati waan hunda kan qabdu. Haati tanaatis waan ishee qabdu. Haati teetis waan naqa hin qabdu jechuudha. Isin lameeni dhiiga tokko waliin. Yaa hayaat karaa deebi'a, karaa itti jirtu kana miyyoo tiyya. Foon kiyya karaa jirtu san irraa deebi. Dhiiga kiyyaati. Fincaan kiyya. Si galee ammoo waan kana akka jechuu kanaas dhaabi. Si galee an sirraanfanneen jiru. Ammoo community Jarman ifiin dhaamsa tokko dhaama. Amaanaa community hunda biyya ala jiru kana hundumtuu Oromoo akka Oromooti. Miyyoon tiyyata Oromooti jeetiin an kutatte addaan nama hin baafne, an kuraaraan jee addaan hin baafne. Isin kan dalli. Abbaan isii ana kunoo Isaa Adam kana fokkotuma kana laal. Ilkee kana caccabsa kanatti wal uummata irraa caccabse gaafaan Oromoon gubatu sana. Waraanni kasin na dhiyeen irraa caccabse kan hin dullummaa ilkeen irraa caccabsee miti. Arriin tun yaada Yamanii lakka osoo yaada Yamanii irra kaa'uuti. Maaddeeta amma 25 30 hin deemu jira. Wanni arriin tun waraan baate. Anaa daa'imaatiin haadha siisanuu fuudhe ni gaafattanii. Naa suuraa xiyyoowwan amma isii dhageesse nama xiqqaa kanaa Yaman kana seene amma 25tti kun akkana ta'edha. Harka yaada jiruu Yamanii kana godhe. Amma 25 duratti maandeen akka naniiti Yamanii as kenna ukkaamsite. Miskiinummaa sinna ukkaamse. Harka ammoo communityn wanni Oromoo guutuun mixiyyoo xiyya teessani. Miyyoon xiyya teessani. Lammii too an miskiina. Foon koo an miskiina. Ani miskiinummaa akka nama miskiina. Warri Afrikaa jirtan kana hunda qabeenyaan guddan. An qabeenya jalabeetiin gaafatan ilmaan kanaa ejjasitti hafe. Sigalee? Arrallee ilmoon teessanii kunoo namni naa achi bikka bu'ee walaa habo walaa ummaasiiti walaa miyyootana walaa hayaatiyya bikka buuka walii galtan Isaa Aadam Mahammadi kunoo miyyoon kunoo malaffaa isinii ergaa as malaffa kiyya irra jirti. Malaffa kiyya irra jirti. Naa ergeettan isiniifiin erga. Fixeetin isinii erga karaa UN'tiin. Ijoolleen xiyya tanaa fi wanni kun malafni tokko taas jirtuu fi dachiitis. Gaafii na golla akkamii fudhattaa naan jedhan eegatti si baafne. Ijoollee tana fudhattaa jalillee waqeetiin jira. UN keessatti. Si galee ijoolleen tun biyyoon ayaan nama kutu kun maandeeta amma 25 qabdi, malafa kana keessa jira. 1028 jaalawaati. Hayaatu Isaa Adama jettan hayaatii fi amma kun asbaan. Ragaan kiyya kana isin warri ala jiru. Jireenya telefoona kanaa gaafadhaa. Ragaa guddaa 1000 fi ammallee isin irra deebi'e 1028 dhawaati Jireebatti. Jireeba irraa malafa kanaan dhawa malafa keessan baasa. Sigalee na jala jirti ijoolleen. Ila ama 21 ama 22 ama ila ijoolleen maal eega fudhatte amata 25 naaf hima ijoolleen. Malafni kiyya sanuma. Igalee amala fagoon jijjiiranii malee saniin salumaanii haa. Ammoo communityn gartee keessaa'u an Oromoo guutuu Itoophiyaa jirtu ta'u Oromiyaa keessa jirtu jenne hooma Oromoo ta'erraan isiniif kaa'e. Ammoo karaa kabiraatiin miciyyooti yaawwaantanii shirra deemu uummata shirra oofu kana irratti. Gaafa miyyooti jedhiiftan communityn Jarman rabbii tokkichattiin isin dhaamaa. Anis kiyyaa reefki suni anis keessanii reefki kiyya sunis keessanii hunooniin jira karaa irratti qunnamu tilifoona isinii kanne karaa feetan qunnamtanii karaa maqaa kiyyaatiin guututti keessanii kunoo harka bal'aa isinii qabaa karaan itti gaafatanii karaa akka feetan gootan feeta shida feeta raffeela tee an keessanii keessaa'uu communityn Jarman an keessanii reefki jijjiirsuunis keessanii foon keessanii isinii beeka oolu. Karaa keessan bana na gaafachuuf ammoo shira oofa kanatti gaafna shira kanaan maqaa mi'iyyoo abbaan qabneen shirri gartee warri maallaqaan doolaara kafalee deemu kun hiyyaa gaafa ama 16 san oofu jiru kun gaafa afaan kana jaatanii tilifoonaan dha'uun tilifoonaan jalaa waraabaa afaan kijibaatiin ololli kun hafee jira. Arra dubbiin dubbii qeerooti. Warri miillikii fi wannaa wajji alagaan lu keessan laakamte. Sirrattaan namarratti oofuun maallaqaan deemuun kun hin barbaachisu arra bikkasan hin jiru. Yeroon sun hin jirti Oromootiyya. Hin jirti yeroon sun. Ni jira kunoo nama dulloomullee miskiina ta'ullee hin jira. Karaan keessan bana Oromoo guututti. Oromoo Jarman an keessani reefki sun keessani sigalee karaan keessan bana shira guddaa oofu ana janii maallaqaan doolaara irraa shaaxaa fannifatanii dhufuun kanaatu aarsa malee sigalee kanaatu aarsa malee wallaahi dhugumna arra yoo eettan وإذن فوق كيسا كم تنتات والله بالله سنجي أن ونين قد تيسني دارام كم ونهم كيسني فوق كيسن مالي في تكن أورومو فيتجا وخلاص أكما فيتن كراهن دلالان أكجوا كيسن كران كيسن بنا يا أورومو على جتهم أبا إزيد أن إيسا آدم محمد رقم خنا الله بكون تتجري باجتوس دوام رقم الله لا أنا بايزي نايل كاسورا ويتريز مجيو يوين كيسا كمتيرا كيسا باسا سيني يركا أم بكذا تو كقولوا بولا بجولة كبتة في بكذا رتا وجرا أما تو كوفي باتي تربا جولة تيجا كراتي في أدي تيجا الله وين بيو إيه كودا إيه واتا كودا واني كولا ولي بتازا walii facaasaa waan kana gartee dhagaa ammoo faffacaasaa shira kanaa waa awwaalamu taate ammallee dubbii qabbaneessutti hin jirtanii ammallee dubbii qabbaneessisanii biyyoo sun waa awwaalamte ammallee dubbii qabbaneessutti hin jirtanii nin jira hore dhiigee biyyooti yaaniin kafala tokko takkaa du'ee kubaaniin deebisuu ta'a insha Allah. Numa umriin xiyyaa dhabamtu ilmoo xiyyaa akkasiin dhiiga san kafalamtuun godha. Yalee ammoo karaa nagaatiin isinii bana haati umaarraan qabdu obboleettiin umaarraan qabdu dhiigaan isinii qaba. Alammoo abba dhiiga Oromooti Oromoo qaba dhiiga. Anammoo abba abbaan ana kunoo kanaan tanii gartan kana kunoo fokkotaa kana gartanii miskiinticha kana. Kanuma hin qabu karabaataas sigalee karabaataas hin qabu Oromoo qulqullummaa tiyya ama tokkoo fi baatii jahaan osoo ijoollee tiyyaa fi jaartii tiyya itti ol hin deebin shanaa kana keessa taa'u jira kaartoona kana keessa narraayis abadan arra isin awwaaltanii fuutanii awwaaltaniis an Oromoo malakii Oromoo rakkana goote waan kanaaf hin dhaabbadde hoo. Hanqa bikkituun dhiigni ijoollee sanii bahutti abadan bikka tanaa sosso'u lumaan du'a. Akkuma kana kunoo jechuun hanqa dhiigni gartee ijoollee gubatu sanuu bahu ammallee hay Oromoo awwaala godhe duuba waa awwaala jee abadan jijjiiraman qabu Oromoo tiyya kanumaan. Kaartoolma kana keessatti qabriin siyaasaa taatu osoo falmachuu ilmaan Oromoo saniif dhiiga akkasii gubanii akka foon facaasanii akka shirtooti aboo Oromoo bar waan jirru bar namni foon sana harka bar waan addunyaarra taa'uu miti bar Oromoo bar namni foon sana harke foon san bar fooniitu addaan beelafee kophaa ta'ee foon kophaa ta'anii bar akka isaan ilmaan keenya bar ilmaan sana niin beeka ka eenyuuttiin tokko keessaa beeka nama 450 malee bar booba kaddaa qabataniiti sanaa tattaa'u jedhanii bar yaman kana keessaa nama 200 Oromoon jira. Nama 200 kanaa kan Oromoo kanaa asi gubatu. Bar booruti Afrikaa barbaadu hin yaanu. Bar booruti Afrikaa jennee aduu sana keessatti gubachuu hin dandeenyu. Wanni qullaa dandeenyu fo'uwa jahannamaa kana keessa taa'u jira bara amata beeka. Bar Oromummaa ta'uu adooti teenyaa bikka sana teessu jira. Jilli Oromoo Oromoo keessa jechi moo Oromee bar. Jilli sanaa kana keessa jiru maqaddaa jimaa bitatee barbooti galfachuu jira. Sanni wallaallee maqaddaa dhabnee nuti. Mana shoggaan qabaa bara shoggaa san ijoollee kuulii fillaa kafalaa wanna godhaa ijoolleen sadagaa kanachaa fillaa kafalaa jirti. Takkaa mana kiyyaa ol seenanii namaa hojii mana qorfa namni lakkireeffamne hanqaanaan uumaati jetti. Sanii wallaallee kolfaa kiyya seenee si galfachee taa'u ilmaan sun xiyyaame abbaan beeku hin jenne ilmaan sun. Dhiiga turiis akkasumatti isin haa dhibdu akkasumatti si galee teenyaa miti harari sanyii tana maarree kana osoo hin jenne guututti akkuma ijoollee ture amma gosa meeqaa jiraan addaan hin beeku. Oromoo jechuun as keessa gubatu jira oowwa kana keessatti. Si galee oowwa kun nama raachi nu maraachee jiru. Sirna ooftan sirna gartee adda addaa kana kan maallaqaa shantaa bal'ifatee kun kana dhaabaa karaa keessan bal'aa koo taala bira kunoo telefooniin altafamee jira. Karaan keessan balaa abbaa miciyyootiin aamuun isaa adamiin reef kanaa gabbaasaa waraqaa naa erga Oromootiyya rakkoon qabu karaa hundaan isinii bana. Bana isinii wajji ol ta'uun ammoo shiratanii waa owwaaltan. Yaa'uma kaasu jirtanii yaa'uma kaasu jirtan malee abbaan umaarraan qabu abbaan maariyyoon ta'u abbaan guyyaa amma 20 maarreen jedhu ola namni oofee kootu na gaafadhu akkaataatti amma 20 telefoona hin godhin maaliif hin godhin jettee maal hin gaafanne eessarraa maaliin na beeyta waan hin ta'u yaa cabsee raamis maaliin na beeyta isaatu Oromoo akka keetiitii miti bara. An barka garaa guutuu garaa wannaan guutuu miti. An tokkicha Oromooti bar qulqulluu isaafi. Akka namni isaati guyyaa lama kaartoona kana keessa. Wawwa kana keessa jaallama ni teessa. Ni teessa qaamni akkasi jiru. Ilmaan kiyyaa akkatti gubata sun. Ijoollee xiyya moo maali? Eenyu ilmaan Oromooti jechuu bara. Hararichi gubate Harargee min dhaabbate Oromoo min dhaabbate bara. Arsii achi guba Arsii moo jeetii Arsii taa'e. Bara Oromoo jechuutti ijoollee san maqaan beeknu bar nuti. Qeyroo Oromoo achi keessa gubatee bara. Oromoo yaman jirtu miliyoona meeqa nama 200 kana qofa. 200 kun qulqulluu Oromooti harkaa addunyaa harkaa isin ilmaan Oromoo. Sigale sirna akkanaa kanaatu qabnu godhe. Awwaalanii ijoollee boolla naqanii akka uummata dhaabbatanii alagaa wajji. Waan akkanaa kana wanni gartee umrii teenyaas akka nu godhe. Harka yaada akkanaa kana. Ammoo dhaabbadhaa isin warreen akkana gurguratu kun warra abadiisa maarree haboon awwaalatu aboon maariyyoo haa taatu aboon dhiigan qabdu haati dhiigan qabdu. Dhiigni koo Oromooti. Dhiigni koo Oromooti. Si galee ilma Oromo wohuma tana wohuma akka kanaa akkana nu godhe kanaatu wanni kan na aarse sun. Wooma jira deemu gartee ijoollee gubatte sanaa jecha. Teenya ijoollee maariyyoo taate ijoollee nama waraqaa hin qabne jechuun. Waraqaa Yaman keessa maallaqoota anuu maandee ama 30 meeqaatiin deemaan. Yaman keessa maallaqa biyaasiin deema. Yaman UN hin seenne. UN maallaqa seene malee Yaman UN keessa hin jirtu UN. Namni ala dura bitaakaa fudhatan jira Mahammad Ziyaadii anaa kanne. Bitaakaa maandee taphate Yaman keessa ana malee hin jiru. Tokkoffaan irraa kun ammoo warra alaa hunda gaafadha. Biyaasa warri maallaqa qabu ni deema. Ka maallaqa hin qabne ni ta'a. Isinii galee dhaba kiyyaatu as na teessise maandee 225. Ammoo oowwa kana keessa yoo Oromummaa xiyyaa na teessise Afrikaa barbaadu bika taa'uutti hin jiru. Oromummaa barbaadu taa'uutti hin jiru kan salaata wooma kanaa kanaatu na aarse. Kan ana jedhanii ijoollee san callaa boollatti awwaalan lafee irra akkamiin dhaabbatanii awwaalan. An jawaasuma san ijatti nagaru ilmaan kiyyaa hafan jechuufiin wooma kana keessa taa'u jira. Iddaan sanaa san deemu muraa mataa kiyyaa. Bika ijoollee kitti affeeran san alkuurra. Qabriin xiyyaa isaa taatu yeetu kana taa'u jira. Amma dhufnee isiniif hin bilbillee karaa biraa deemaa jiranii Karaa biraa jechuudha. deemaa jiran. Rakkina kana laal Oromoon adda baasaa hubadha. Rakkoon abbaa isiidhaa bira hin jiru. Rakkoo kana abbaa isii kana beeksiftanii gaafattanii du'aayii gootanii fi waan dandeessaniin akkuma aadaa keenya Oromootti wal utubdanii wal cinaa dhaabbattanii geggeessuu dandeessan sana dhiiftanii waan biraatti waan deemamaa jiruuf karaatti deebi'a. Abbaa ishee kana qajeelfadha. Ishiinis Karaa keessan bana jira na gaafadhaa. An diddaa teessan dura dhaabbachuun qabu anuu keessani beeksisuun keessani. Fadhinnaa keessanitti feetan gubaa feetan Itoophiyaa keessaa feetan bikka horii mataa keessanitti. Miciyyoon maquma kiyyaan awwaalamuun qabdu dhiira sanyiidhaatiin alagaa biraatiin awwaalamuun qabu. Haati alagaa obboleessi kiyyatti aanuu hin danda'u lammiin xiyyatti dhiiga qabdi malee sigalee ana katti aanu abbaan ana koottaadhaa hojii ol mari'adhaa. An diddaa hin qabu. Diddaa takka hin qabu diddaa takka shira oofu jittan horii jecha warri horii qabu isaan xaafannifatee isin bira dhufee horiin akkana karaa gurbaatiin karaa gurbaa galee gurbaan kalaqa maariyyoon qabu tajja'u tanaatu mataan shirna godhe malee. Mee dhiifama akkan wajji dubbattanii abbaa kanaa amansiisuu danda'uudha qabdan. Kuni maa badii isinitti ta'uudha qaba Oromooti. Yaa Oromoo waan badiidha godhaan jirru bar. Akka mucayyoon tun mana ishee galtu eenyummaan abbaa ishee beekamu. Yaa Oromoo hin dandeessanii reefka ishiituu biyyatti naa galchaa jedhee isin kadhate isin gaafate. Isin ammoo namoonni akka waan akkas godhaa didaa san godhaa maal jedhaa jedhu an yaadota namaa yeroo laalu akkas fakkaata. Isin mee akka yaada keessaniitti namni daandii qulqulluuf karaa haqaa irra isinitti dhufe ajaja uummata Oromoo sana ni fudhattu moo ni diddu? Aja karaa qulqullina dhufnaan kalaas hin waa takka waan hin oole jedhu hin qabu ni fudha. Mee kanaa achitti maal barbaaddu Oromootiyya? Maal Isin an keessan miciyyoon keessan karaa isinii dhiyaatetti akkuma ulaan xiyya banaa maqaa abbummaa kiyyaatiin akkuma gartee mi'iyyoo maqaa feesbuukaatiin fiddanii ol gonsan maqaa kiyya eega fudhatanii waraqaa mi'iyyoo maqaa kiyya deebiftanii aamunii saada Mahammadi deebiftanii kalaas. Waraqaa sannaan eechuu karaan keenya banaa dubbika feetan waan feetan gubaa feetan Oromoon kana jalmal jiru. Anis keessanii mi'iyyoon reefkituunis keessanii. Hawwaniin aarsa jira deemu jiru kana malee hammeenya tokko hin qabu. Mi'iyyoon xiyyaaraan awwaalamtu achitti awwaalamtu asitti awwaalamtu. Ganaanaan deebitu. Karaatti isinii dhiyaatutti uummata jirra oofu kana bichaan hin feene jirra. Jira oofu kana. Kana kana jechisiisu malee warra irraa finnee warraa qabaa mijiyyoo qaba osoo hin jiru mijiyyoon xiyya miyyoon xiyya guddoon qabdi. Shira isin ooftan kana akka ol beeynummaatiin akka gandaatiin. Shira ooftan kana karaa kiyyarraan karaa kiyya kanaan bara ammoo laatitti akkuma duraan jirtan waa awwaalatan. Siigalee nama waliin naqu jirtan malee. Nama waliin naqu jirtan malee. Laga buusutti hin jirtan. Eega nama gartee qabeenya deemu jirtan, nama shaantaa fannifatee gartee biyya biraarraa Afrikaa tana keessaa turtoota keessa boru Rabbi nageessuun beeka. An abdii tana jijjiirama ta'uu hin qabu. An miskiinummaa tiyyatti tarmaan booda duraan inni karabaattaa hidhatee achi dhaqee an akkana jedhu nu guddisa jedhu kun siigalee borurraa deema. Tokkuma huccuma takkaan gad seenne. Akkuma biyyoon tiyya kun amma maaliin seenti? Huccuma takkaan gad seenti jechuudha. Ilmoon isiin qabdu alumatti irraa hafti. Akkasuma nu hundinuu duniyaan irra inni qabeena gubbatti hin dhiichisu tun. Galee dandeechi dhaqeena gubbatti hin dhiichisu kun asumatti irraa hafa. Ammoo gaafa qiyaamaatiin isin qabe Oromoo kanaa jalma jirtu. Amaanaa anis keessanii biyyoonni teessanii maqaa sannaa jijjiiraa kun koottaa ulaan teessan bana na harkachuu dandeessan halkanii guyyaa biyyoota nagartee achi keessa dhoorkuu sannaaf illee wannaa miti maal naa deebi naaf deebiti koottaa harka bal'aan isinii qaba. Shirra sana ammoo shirri mucayyoorraa fixan. Muluu adeera isaanii firasii ummaan dhiigan qabdu haati naa wajji immoo gaafatamu qabdi. Isiinis fiqaata irraa fuudhuun wooma jiraati ilmoo dhalte baatii sagali gara baatti haqa qabdi. Sigalee haqa qabdi jechuudha. Udaan irraa hanqa silaa jireenya isii beeksisa irraa ittee fincaa irraa ittee guddifti. Kammoo irra cabee wanna ta'e ana. Maqaa yaamamu ana isii maqaa isiitiin yaaman ilmaan wannaan ta'ani. Aamun Isaa Adam Muhammad jenna. Aamun Atiqaa Ibrahim Muhammad hin jaan. Naani yaamamti. Isiillee laga irraan qabdu jechuu mi'an. Shira uummata maddiirra deemee akkana hogganu kana malee. Haayini qabdi ilmoon ittasiis isiinis. Ammoo kadiiqa kawanna qabu. Hagaafatamu koo abbuma haati waa gaafatamu qabdu. Ilmoo xiyyaas bikka naa bu'uu hin dandeessu. Wayinan dura qofa bikka buuti sanuu dhiiraaf bikka bu'a. Durjittii dhalaan namaa dhaabbattiin aadaa Oromoo keessa hin jiru. Kanaafuu dhaamsee kiyya dhaamsinni dhaamu Oromoo tiyya taluma. Ulaan teessa mafti bala.